Itti aansuudhaan Ustaad Ayyub Hassan. Allahu Akbar! Ustaad Ayyub warri dirree ni beeytan, isumaa madraka irra dhaabbatutti hin barre. Akkasiimi nama nashiidaa afaan Oromootillee afaan Arabaatillee Oromeessa jeen inshallah. Kanaaf Ustaad Ayyub du'aa isinii godhee, dhaamsa isinii dabarsee, waan takkaa lama jee akkasitti sagantaa itti aansutti dabra. Akkuma beekamutti gaa waggaa sa'aatii keessa dhufee cinaa dhaabbachuun guyyaa kan qabu. Allahu Akbar! الحمد لله يا واحدا ما له ثاني، يا من إذا قلت يا مولاي لباني أنسى فتذكرني في كل نائبة، فكيف أنساك يا من لست تنساني؟ وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Taakka lama jennee guyyaa lakkaawwannee, yoomuma nuu gahaa jennee wal gaafannee, guyyaa arraan tanaa hawwiidhaan eeggannee, caayaa gaaddisa islaamaa jalatti arra wal qunnamne. Alhamdulillaahi, hedduudha gammanne. አንድ ሁለት ብለን ቀናቶቹን ቆጥረን መች ይሆናል ብለን እኛ ተጠያይቀን፣ የዛሬውን ቀን በጉጉት ጠብቀን፣ እነሆ በጋዲሰ ኢስላማ ጫያ ስር፣ ጥላ ስር ዛሬ ተገናኘን። አልሐምዱሊላህ፣ በጣም ደስ አለን። አሐድ ኮት ባይቲቤ አያማች ሄለቅና መች ይኹናል ባይቲቤ እኛም ተሕባበርና ዋቴ ጋዲሰ እስላማ ጫየ ተሀይ ተሳመትና። አልሐምዱሊላህ፣ ፊዝቤ ተስፋየና። አልሐምዱሊላህ፣ ኬንያ nakupenda, asante sana Kenya. मैं केन्या बहुत प्यार करता है, केन्या बहुत शुक्रिया। ኬንያ ዋማ ሀሰን ታሀይ፣ ኬንያ በጣም እናመሰግናለን። ኬንያ merci፣ ኬንያ galatoomi፣ ኬንያ شكرا፣ thank you ኬንያ፣ we love ኬንያ very much. We ask አላህ to bless ኬንያ, her land, her family. Thank you so much. Galatoomaan isin jechuu barbaada. Saniifuu gaa hawaasa kiyyaa, hedduun isin jaaladha. Arraan tana namoota yeroo hedduu adda fagaanne, hiriyaa abbootii tiyyaa, hiriyaa hawwan kiyyaa, akkasuma obboleeyyan keenya warra wajji nyaanne, wajji dhuyne, warra kutaa takka wajji baranne, isin hundaa hoggaa yeroo dheertuu booda rabbiin hayyama nu godhee saniifuu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa eega imala dheertuu tana booda rabbiin kan nu garsiise, rabbiif galanni haa ga'uun ja'a saniin. Lakin dhaabinaan jechuuf deema jeetiin barxiqqo sodaadhe. Jaalala dhugaa waan ja'uun isin himuu barbaade. Jaalala dhugaa ta kaameeraa duraan ba'an beektanii, ta taatoonni hojjetan, kaameeraa duratti taatoonni hojjetanii namaan soban osoo hin ta'in. Jaalala dhugaa mi'ooytuu isin ibsuu deema. Jaalala dhugaa tan hiriyyaan qabne, tan fakkaattuun isii amma hin argamne. Miidhaysituu jiru, faaya ilma namaa, gaaddisa milkii, bu'ura namoomaa. Yoo isii dhandhaman hedduu nama tolti, waliif jiraachuu nama hubachiifti. Warra dhugaan arkee jaalala akkanaa, seenaa isaanii mee wal yaadachiifna. Abuubakr Siddiiq gaaf tokko dubbate, mudannoo jaalalaa tan isa mudatte. Rabbiin hojii isaa irraa haa jaalatu, goota iimaanaati kan dhugaa dubbatu. Seenaan bifti isii akkana fakkaatti. Obbolummaa dhugaa waan taate ibsiti. Guyyaa tokko dheebuun akkaan na jabaattee, waan dhugan barbaaduuf lubbuun too hawwite. Anaa wajjin jira ergamaan Rabbiiti, nagayaa rahmannii haa bu'u irratti. Geelli tokko dhufee kan qabu aannanii, anaa dheebu jiru hoodho naan ja'ani, sallallahu alaihi wasallam. Geebni tokko dhufee kan qabu aannanii, anaa dheebu jiru hoodho naan ja'ani. Waan dheebuu na baasu gammadee fudhadhee dhugee dheebuu bahuuf harkatti qabadhe. Lubbuu tiyyaaf dhugee dheebuu bahuu caalaa ergamaa Rabbiitiif kennuutu natti tola. Odoo inni jiruu dhuguun natti hin tolu je'eetiin murteeyse, yaada irra caala. Geeba aannanii san yeroon itti kanne, Rasuulli fudhatee na harkatti hin dinne, sallallahu alaihi wasallam. Yeroo inni dhuguu aannan geeba keeysaa, dheebuun na jabaattee dhabamte na keeysaa. Allahu Akbar. Laagaa tiyya keeysaa mi'aan aannanii natti dhagayamte, soba kan tahini. Kan dhuge, kan aannan dhuge ergamaa Rabbiiti, akkaan waan an dhugee quufte lubbuun tooti. Hedduu nama tolti jaalalti isaanii tan lubbuu fi caalaa waliif gammadanii. Nuti harka keenyaan dhuynee garaa guunnee, dheebuu nutti jirtu bahuullee dadhabne. Haalli jiruu teenyaa hedduu wal faalleessa, yoonii fi hubatan nama gaddisiisa. Ifaa isaaniirraa mee haa qabsiifannu, nutiis jiruu teenya akka bareeffannu tanaan isinii dhaamu barbaade. Dhiifama naa godhaa, xiqqashoo wayumaatu hafe kasiimi. Gaaf tokko namichi tokko gizee hunda hogguu dalagaa deemu mana ooleetuma hogguu dalagaa deemu, jaartiinis "Assalaamu alaikum, aya deemi" jedhan. Hogguu dhufuus "Assalaamu alaikum" jeetuma seenaa, waan nyaatu dhugu gaafate, haasawni taphni hin jiru. Amata dheeraa kana wajji dabarsan. Kana jaartiin jetteen guyyaa tokko, "Sa abbaa abaluu, ati gizee hunda deeme dhufe deeme dhufee malee xiqqoo takkallee jecha bareedaa naan hin jettuyi" jetteen. "Dura akkamiin siin ja'a, akkaan akkam siin ja'u barbaaddee?" jeen. "Mee ilaali" jetteen, namicha kuduraa gurguru san asumatti jaartii isaatiin, "Yaa burtukaana tiyya, yaa mandariina tiyya, yaa ililli tiyya" jee faarsaa waan gurguruun baatti beekteen. Kaanis ka nyaata mi'aawaa gurguru, "Yaa halaawaa tiyya, yaa mushabbaka tiyya" jee faarsaa. "Duraan akkam jeetiin si faarsa? Dalagaan tiyya waan biraati. Ani dalagaan tiyya najjaara, akkaam akkan siin jedhu feete? Yaa madooshaa mataa kiyyaa, yaa musmaara onnee tiyyaa." Yaa xaawulaa tiyyaa jedhee faarfate. Amma namichi kun faaruu ni tolche. Saniifuu maaliifiin tana jechuu barbaade? Akka abaluuti akka ollaa buluurra akka mana ifiitti bullaa jechuun gaarii. Nuti muslimaamii? Warra safuu qabuumii? Akka ollaatiin bulla moo akka mana fi bulla? Biyya Keeniyaa jiraannus akkuma mana fi bulla moo akka ollaa bulla? Ameerikaa yoo dheynees akka islaamummaa bulla moo akka ollaatiin bulla? Jijjiiramuu hin qabnu jechuudha. Ati asuma ta'uu qabda. Dhaabu dhaqiin kan hin taa'e hafuura baafadhu. Saniifuu maaliifin jana akka abaluun je'een jaayoo ja'an wal faarsina ja'anii wal arrabsuun dhufa. Akka abaluutiin jaayoo ja'an Rabbiin gammachiisa ja'anii Rabbumaa mufachiisuun dhufa. Saniifuu insha Allah dhaamsa sheekaa osoo hin dabarsine, sheekaan dhaamsa tokko nan dhaame. Saniifuu osoo hin dhaamsa sheekaan dabarsine ol hin ka'inati, achuma taa'e. Baarakallahu fiik. Kursii bareedduu Rabbi si haa kanu. Aangoo Rabbi si haa kanu. Aangoo Rabbi si haa kanu. Kursii tanarraa hin ka'inati, usii akkasuma. Fuudhee gaafa lammattummaadha waan ol ka'uu qabu beeku. Ilmoon amaanaa hin dagatin ni jaamunin isatan. Jee.